Tika Rabbiin nuu godhe irraa kan nuti hin beeynetu irra guddaadha duuba. Kuni waanuma akka fakkeenyaati malee Rabbumatti amrii siin geenye amrii teenya hundaawu. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa amrii tee xiqqoo fi guddoo ittuma kennitee tika kan kee ati Rabbii keeti yoo bulte malee Rabbii keenyaa alatti wanni nuti ufii godhuu dandeenyu hin jiru. Rabbi hamtuu sirraa deebisa. Yudaafi'u anka inna Allaaha yudaafi'u ani alladhiina aamanu. Waan ati hin beeyne sirraa deebisaa beeki. Wa min suwari hifdhillaah. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aanatti akkana jedhe. Yudaafi'u anil mu'miniin inna Allaaha yudaafi'u anil ladiina aamanu. Waa hedduu Rabbi sirraa deebisa. Nama Rabbii bule, nama Rabbitti amane, balaa adda addaa jalaa Rabbi isa baasa. Waa hedduu Rabbi isarraa deebisa. Aduwwii dhokattuu, aduwwii mul'attuu, ta keessaa, ta gubbaa, ta alaa, hundarraahuu Rabbiin isa tiiysaaya. Ta'ammala innahu laa yadfa'u anhumu sharr. Yadfa'u qofaa mii bar, yudaafi'u jee bar. Waan yeroo hunda walitti dhaabbataa ta'e jechuudha. Tikni Rabbiin si eegu, ka hamtuu sirraa eegu kun waan walitti dhaabbataa ta'e jechuudha. وفي الحديث القدسي من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Nama mu'minticha kiyya tokko, waliyyii kiyya tokko, nama natti amane tokko, gabricha kiyya tokko nama xilaata godhee xamadee qabe, an lolatti awaajee je bar, ololatti labse jedhu. Haa beekkatuu je, naa fi isa jidduu lolaa jira, haa danda'u ufirraa na eeguu je bar Rabbiin. Man aada li, yoo Rabbii wajji qabsoo qabuu dandeesse, ni laallatta baabaa kiyya. Yoo qabuu hin dandeenye immoo ni sirrooyta gizeedhaan. Man caadaa lii waliyyan faqad miknaata tokko malee, sababaa takka malee, gabricha Rabbii tokko aduwwii godhate. Yoo feete maa amanaafi'uu jibbitee'u, namtichi kun maal asii guyyoo asii maarroo maarroo jechaa oola jechumaaf jibbitee'u yoo feete beeki. Rabbiin lolte guyyaa sanii beekiyya. Takhayyal harban beyna aduwwi lidda'waa wa lilhaqqi wa liddiini wa beyna Allaah. Laali gaa ati nama diin aduwwii godhate. Nama warra diin nama barsiisu aduwwii godhate. Nama gama Rabbii nama yaamu aduwwii godhate. Rabbiin lola irratti labsee jira. Laali lolli kun akka itti hamaadhaa laali jechuudha. Lola Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bane kuni lola hamaa ta'uu laali. Manil muntasir eenyutu injifata, eenyutu injifatama, eenyutu cabsa laali ati. Eenyu ka salphatuu taa'uu. Innahu licibaadihi almu'miniina hafiiz. Rabbiin gabrootan isaa eegaadha. Tanaaf hafiiz ufiin je'e. Hin dagatin maqaa kana. Maqaa yaa hafiiz, yaa hafiiz, yaa salaam, sallimnaa min balaa. Akkana jechaa turre gaafa Qur'aana qaraanu. Yaa hafiiz, yaa salaam nuun jedhan waan beeyne nuti jalumaa qabnee jennee dubbii lafaa dhaame. Dubbii jabaadha. Yaxfazu xifzan khaassan nama isatti amane tika addaa eegaa beeki. Kanuma waan uume hunda numa tiiysu ammoo warra isatti amane tika addaat isa tiiysa. Tika jaalalti keessa jirtu, ka rahmanni keessa jiru, tika kana gabroota isaa tiiysa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Yatajamma'u mushrikuu Qureeshin howla gaarin fiihi rajulaan. Gadaa dur Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyya Makkatti akka dhabe. Biyya sanitti akka dhabee biyya sanirraa ba'uu murteesse. Isaa fi Abbaa Bakrii deemanii gaara Thawrii san seenan. Qureeshiin barbaada gatteeyse nama isaan qabee fide gaala 100 jette. Barbaadduun bitaa fi mirga oriite. Goda Nabiin keessa jiru san afaanirra dhufan duuba. Warri barbaadu jechuudha. Goda kana keessa nama lamaa jira. Abii Bakrii fi Nabii keenya Muhammadi jira. Sallallahu alaihi wasallam. Abbaan Bakrii roora'ee sayyaa ergamaa Rabbii jarri kun odoo miil ijumaan akkana gallaale nu argaa miti ija isaanii akkana goda kana yaa'u goda kanarra deemuun miila isaanii ol laalee arge jedhu. Jarri kun odoo gallaale numan arguu hiije lakkii jedhanii. Nabi sallallahu alaihi wasallam nun argani bar Abbaa Bakri nuti nama lama sadaffaan keenya Rabbii jedhu. Nama sadaffaan isaa Rabbii akkami argan jedhu. Madi galee وإلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا شوف إيماني خنا بيك. Nama miila isaa ijaan agartu nama si barbaadu, ka dhiiga kee dhuguudhaaf akkana ori'u. Miila isaa ijaan agartu. Jarri kun odo gad laalee ijaan numan arguu yaa ergamaa Rabbii jennaan lakkii jedhaniin. Nun argu jedhaniini. Inna Allaaha ma'anaa jedhaniin. Nama lama ka Rabbi sadaffaan keenya Allaaha nama Rabbiin wajji jiru namni maal godhuu danda'a namni hin argu jedhu. Odon argin dabran dhuguma saniin duuba. Ma sii galee? Tika Rabbii keenyaati. Laali abdii Rabbi irraa isaan qaban. Yeroo dubbiin wal geesse silaa namni ni waswaasa. Namni miila kana argu amma ijaan kalaas teenye dhumattuma ja'a namni beeku. Laakiin mu'mintoonni ambiyoonni Rabbi irraan hiikkatan. Nabi Muusalleen hoggaa falammaa taraa al-jam'aani qaala ashaabu Muusaa innaa lamudrakuun. Hogga tuutti Fir'awnatii fi tuutti Banii Israa'iil wal ijaan wal agarte, ka duraan baharii, ka duubaan ummata Fir'awnaa, Yaa Muusaa dhaqqabamne je'an ummanni. Qaala kallaa inna ma'iya Rabbii sayahdiin. Lakkii lakkii hin je'inaa jechuma kana akkamiin jettan namni Rabbitti amane akkami akkana je'a. Bar Rabbiin na wajji jiraa je'e. Yeruma sanitti Rabbiin bahar uleen dhayi je'e furmaanni Rabbi biraa dhufe. Ma sii galee? Amrii Rabbi kennatuu wallaalle malee Rabbiin takkaa gabroota isaa gargaaruu hin dhiifne. Akkana jedhaniin. Wa idha al-cinaayatu laaxazatka cuyuunahaa nam falmakhaawifu kulluhaa amaanu wa idha al-cinaayatu laaxazatka cuyuunuhaa hoggaa gargaarsi Rabbii si wajji jiraatee ijji tika Rabbii si laalte Cinaacha mirgatti rafi dachiin Rabbii nagayaa jedhu. Tika Rabbi innaka bi'ayuninaa. Ati tika keenya keessa jira jeenii beek Rabbiin. Innaka bi'ayuninaa jedhe. Haa hum fityatul kahfi ummanni dargaggeessi ashaabul kahf ka Rabbiin Qur'aana keessatti dubbate. Yaltaji'uuna ilayhi gama goda sanii goran. Wayas'aluunahu alhidaaya akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan qajeelchu kadhatan. Fayulji'uhum ilaa kahfin bilaa baabin goda tokkotti goran goda hulaa hin qabne goda hulaa hin qabne banaa jechuudha. Goda bineensi keessa jiru jechuudha. Bineeyyiin adda addaa akkuma isaan itti baqatan sanitti bineeyyiilleen itti baqattu. Ammumaa'uu bineeyyiin yoo keessa jiraatte hin beekamne goda kana seenan. Goda banaa namnilleen seenuu danda'u, bineensi seenuu danda'u. Walaakinnahu yuriidu hifzahu Rabbiin isaan tiysuu fedhe. Akkuma isaan Rabbi qabatanii wahayyi' lanaa min amrinaa rashadaa jedhanii Rabbii ufii qabatanii seenanitti Rabbi isaan tiysuu fedhe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jara kanaa kenne? Wardiyyaa ajaa'ibaa ta namni goda san sodaatuudha kenneef Rabbiin duuba. Goduma sanitti namni akka hin dhiyaanne. Sodaa tana itti darbe duuba. Nam tokko goda kanatti hin dhiyaatu. Sodaan qalbii isaa guutte. Law ixxala'ta alayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum ru'baa. Odoo bakka san jara sanitti mul'atte wallaahi sodaan qalbii si guutti jedhe. Sodaan asis si guutti jedhe. Amma maaliin Rabbi jara kana tiiyse? Akkuma namni goda san sodaatu godhe jechuudha. Abbaan fedhe goda sanitti hin dhiyaatu. Jara san ijaan arguu hin dandeessu. Yoo Rabbi goda sanii si dhiheeyse akkas jedhaniin. Maaliin tiiyse Rabbiin tuuta godatti baqattee Rabbi gorte san kana godheef. Naafi ati waa darbanna yoo jenne woma harkaa qabnu darbannaa beek. Ka qalama darbuu fi ka kitaaba darbu jidduu takkaahuu dhagaa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waan ajaa'ibaatu isa bira jira. Sa'ulqii Sanulqii fii quluubi alladiina kafaruu ru'ba jedhe. Aduwwii tee maaliin sirraa dhoorka Rabbiin? Sodaan qalbii darba jedhe. Akkuma si sodaataniin godha jedhe. Tika Rabbiiti beeki gargaarsa Rabbii. Ru'bii tanaan Rabbi tiise. Li'ajli cibaadihi wa awliyaa'ihi gabrootan isaatii jecha yulqii birru'bi fii quluubi alladiina kafaruu. Qalbii warra kafaree keessa sodaa darba. Namtichuma hidhataa kana ka jabaa kana ka duniyaan jabdu jettu kana sodaa roora'iinsa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka si sodaatu godhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa yaxfaduka bil malaa'ika gizee garii malaa'ikaa si godhee sii tiisa. Namni aayatal kursiyyii qara'e odoo hin rafne dura Owkala Allaahu bihi malakan yaquumu alaa ra'sihi, Rabbiin malaaykaa isaa ramada ka mataa isaa gubbaa jiru, malaaykaa gubbaa mataa isarra bira dhaabbatee isa eegu, waan Rabbiin itti hin qaddarin hunda ka irraa tiiysu Rabbiin godhaaf jedhu. Takhshaa man, man, min maazaa? Mee duuba ati maal sodaatta? Idhaa kaana Allaahu ma'ak. Yoo dhugumaan Rabbiin si wajji jiraate, yoo dhugaan wahuma kanatti amante, mee maal sodaatta ati? Maal yaadda? Maal sodaatta mee? Yaj'aluka haadha al-ismu, maqaan Rabbii keenyaa kun, Hafiiz kun, si taasisa, targhabu, akka ati kajeeltu, fii an tarfa'a sadraka ilal a'laa, qoma tee dhiibdee akka deemtu, Rabbii keetitti amantee, alladhii laa yamuutu, mataa ol fudhattee akka deemtu si gargaara maqaan Rabbii kun. Yoo dhugumaan Rabbitti amante. Sodaa takka malee mataa ol qabattee akka deemtu. Tamshii fi zalaam, dukkana keessa deemta, laga keessa ceeta, bakka hunda keessa baata. Falhafiizu yuhiixuka bihaali Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa tika isaatiin si wajji jira duuba. Hoggaa akkana jennu kuni laa yunaaqidu an ta'mala bil asbaab. Sababaa wayii eeggatuus hin dhoorku kun. Sababaa ilmi namaa godhatuu qabu sababaa san hin dhoorku. Faqad umirnaa bidhaalik. Itti waan itti ajajamnee jirruuf waan sirraa barbaadu sababaa ilmi namaa godhatu ni godhatta. Laakiin tun sababaadha Rabbii kee qabda ati. Wa amila bihaa qudwatunaa sallallahu aleyhi wa sallam, Nabiin keenyalleen guyyaa hijraa bahu akka gaaritti waan isarraa barbaachisu godhee dhokateellee godatti nu barsiisee balaa duran dhaabbatani. Akkaataa hunda nu barsiisee akkas wajji immoo maa dhannuka bithneyni Allahu thalithuhumaa, nam lama ka sadaffaan Rabbii jedhu. Wa ayyaamuhu kullihaa walaakin yabqa sababu sababan. Sababaan ammoo sababuma. Masii galee lahu qadruhu min sababaallee waan mataa ufii qabdi. Wa yabqa Allaahu, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa, fi qalbika, qalbii tee keessatti isaatu jabaa ta'uu qaba. Huwa al-aliimul qadiir, beekan dandayaan, al-hafiizu, tiysaan isaaya. Isaatu qalbii tee keessatti hafuu qaba. Sababaa feete goote. Sababaa gootee Rabbii keetirratti irkatta jechuudha. Akkas jedhanii. Maal jee abbaan kitaabaa kun viidiyoo tokko laalee jee kan nama rifachiisu. Maali sun jennaan yamurru nama tokkootu karaa baaburaa cehuu jiraa jee karaa baaburri silaa dhufuu deemu. Baaburri hizaabarra fiiga karaa san. Gama namtichaa deemu jira. Namtichi immoo odoo inni kun na bira hin geenye karaa cehuu nin dandaha je'eet karaa baaburaa kana qaxxaamuruudhaaf karaa seenee je'e. Subhaanallah! Akkuma tasaa miilli namtichaa sibiila baaburaa irra silaa baaburri deemu kana jidduu miilli namtichaa seene jedhu. Miila namtichi as butee achi butee bahuu dadhabe. Xayyaarri baaburri fiiginsi inni fiigu dachii san hunda sagalee fi iyyansaan dachii san waliin gahee akka waan duuti namticha kanatti as deemuu tahe jee namtichi. Namtichi kanuma wanni kana xiqqo malee iyyansa baaburaatii fi kanarraa ka du'uu deemu kanaatu miila gamana butaa gamana butaa gamana buta. Hoggaa baaburri bira dhihaate subhaanallah Rabbiin miila san sibiila san jidduu baase. Yeruma muraasa takkatti namtichi hadiida asirraa gamas kufee baabura san jalaa najaa bahee jedhu. Thiq bidu'fika, laafinan qaba jechuu ufitti murii beeki ati gabricha laafaadha. Ilmi namaa wa khuliqa al-insaanu da'iifaa, tooftuma wahii goggootee jiraatu jirta malee ati laafaa tahuu ufitti muri. Thiq bihuzaali ra'yika, yaanni keetilleen huqqataa tahuu, gabbataa akka hin tahin ilaalchi keetilleen itti amani. Thiq bifaqrika, haajamaa tahuu kan keetillee ufitti amani. Summa ij'al qalbaka mu'alliqan billaah, qalbii tantee ta Rabbitti rarraatu godhi duuba. Ufitti jala murii ufitti himi duuba. Qalbiin tee yeroo takkallee akka Rabbii keetirraa hin muranne. Anal faqiiru ilaa Rabbil bariyyaati. Anal museykiinu fi majmuu'i haalaati. Nabiyyullaahi Luux alayhi salaam qawmiin isaa mana isaa keessummaan itti dhufte irratti itti duulte qawmiin isaa dura. Ummata badaa keessummaa argan hunda miidhan ummata shiftaa wahii ture ummanni sun. Ummata kanarraa dhoorkuudhaaf hedduu tattaaffii godhe. Hedduu tattaaffii godhe. Alaysa minkum rajulun rashiid jedhe. Falaa tafdaxuuni dayfii keessumarra nan xiqqeessinaa jee hedduutti waywaate. Duuba maal jee? Law anna lii bikum quwwatan aw aawii ilaa ruknin shadiid. Silaa odoo humna qabaadhee dandeettii wahii qabaadhe yoo'aawuu gosa jabduu takka uf duubaa qabaadhe silaa har'a waa akkana nan gootanii silaa waa keessummaa narratti hin xiqqeessitanii jedhe. Kana nabiin keenya maal jedhe sallallahu alaihi wasallam? Yarhamullaahu luuxan, nabi luux rabbi rahmata isaa haa godhu, laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid, gama gosaa yoo'aawuu gama humna jabduu takkaa irkatuudhaaf tattaaffii godhe. Maa Rabbittu hin irkatin jechuudha. Hanguma kana akka waan komii godhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Ilzam yadayka bihablillaahi mu'tasima fa innahu ruknu idhaa khaanatka arkaanu. Rabbitti harka maradhu, haada Rabbitti harka maradhu. Irkoon jabduun Rabbii keenya. Hoggaa irkoon namaa harka si jalaa guuratte jechuudha. Ilmi namaa homaa si hin godhu. Bakka maletti illee harka si jalaa fudhata. Bakka silaa wal gargaaranitti harka si jalaa fudhata. Harka Rabbitti maradhu, haada Rabbitti maradhu. Waqad yahfazuka Allahu aydan bi'a'daa'ika. Yeroo garii Rabbiin namuma ati silaa aduwwiidha yookaan namiidha jettuuni Rabbiin si eega. Namuma saniin Rabbi si tiiysa. Mee qissaa ajaa'ibaa tokko. Hattuun tokko gaaf tokko mana tokko seenee jira. Mana kanaayi waa hatuu fedhe. Mana kanaa hoggaa waa hatuu fedhee mana kana keessa haadhaa jira, abbaa jira, daa'ima xiqqaa wahiitu jira. Suuta je'ee gara mucaan jiru san mana kiflii mucaa kana seenee mucaa kana fuudhe. Li'annoo mana haadha abbaan jira kanatti kallattiin yoo seene jarri kun itti dammaquutu mala. Tooftaa baasee mucaa kana fuudhee alarraa hogga mucaan iyye haadha abbaan lafaa oriyanii dirmachuu mucaatti hogga kutan inni mana isaan jiran kana seenee waa fuudhuu fedhe. Mee subhaanallah. Fatasallala, mucaa fuudhee bakka biroo kaaye, kutaa birootti dabarse. Mucaan ni iyye. Haadha abbaan lafaa dammaqan. Rifatanii lafaa fiiganii maaltu mucaa asii baase fuudhee jedhanii baaragan. Bahanii mucaa barbaadanii mucaa argan. Yeroo isaan bahan kana fayyadatee namtichi isaanii mucaa barbaadu mana isaanii kana seene waa fuudhuudhaaf. Mana haadha abbaa kana seene. Fuj'atan subhaanallah akkuma qadara Rabbii tahee manni sun akkuma jirutti jigee duuba. Manni jarri keessaa bahe kun hatticharra jigee manni. Mee dubbii tana ati dubbii ajaa'ibaa laal. Tooftaa dila kana ka dalagame jara kana baasuuf. Tooftan dilli mucaas fuudhee jara baasee ufii seene duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa yeroo fedhe malladhii jaa'a billissi maaltu hatticha kana yeroo san fidee maatii san du'arraa najaa baasee manni sun irra jigurraa najaa baasee tooftan hattichaa ummata baaftee inni itti qabame. Tuuta san maatii saniif dirmatuu fedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Maatii namtichi waan barbaadus hin fudhanne ammoo maatii baase ufii immoo ni qabame. Innahu al-hafiid. Rabbii waa hunda eegu ka gabroottan ufii eegu. Wa min a'zami al-asbaab allati tastajlibu biha hifdha Allah. Irra guddaa waan Rabbii yoo isii godhan nama tiysuu maali? Rabbi tiiffatuudha. Ihfadhillaaha yahfadhk. Waan takka sihriin biroo hin jirtu. Wanni biroo ta asitti qara'an hin jirtu. Rabbi yoo tiiyfatte Rabbiin si tiiysa. Yaa gulaamu innii ucallimuka kalimaatin. Abdallah ibnu Abbaasin akkana jedhe nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam waan si barsiisa. Ihfadhillaaha yahfadhk. Rabbi tiiyfadhu Rabbiin si tiiysaa jedhe. Ihfadhillaaha yahfadhka Allaahu. Atis Rabbi tiiyfadhu Rabbi si tiiysa. Ajaja Rabbiitiin dhaabbadhu, waan inni itti si ajaje hojjadhu, saniin Rabbi tiiyfadhu. Waan inni irraa si dhoorge irraa dhoorkami, saniin Rabbi tiiyfadhu. Hoggaa ati kana goote Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa si tiiysa jechuudha. Akkana jedhaniin. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa hoggaa akka malee ati hudhamte. Lubbuun kokkee si geesse. Akka malee rakkatte. Hulaan hundi si cufamte. Hulaan Rabbii sii banaadha beeki. Namaatu hulaa cufate malee Rabbiin sitti hin cufannee beeki. Guyyaa dachiin sin rakkatte Rabbiitu jira. Amman yujiibul muxxarra idhaa da'aahu wa yakshifu suu'a wa yaj'alukum khulafaa'a al-ardi a ilaahun ma'a Allaah. Hogguma ati akka gaariin muddamtee Rabbii uf kennite Rabbiin si dhaqqaba subhaanahu wa ta'aala. Laa hamma walaa ghamma, yaadni hin jiru, gaddi hin jiru, cinqiin hin jirtu. Cinqiin guddoon duniyaa tanarratti nama mudatte cinqii nabi Yuunus mudatte. Yuunus binu Matta. Idh abaqa ila alfulki almashhuun fasaahama fakaana min almudhadiin falowlaa annahu kaana min almusabbihiin lalabitha fi baxnihi ilaa yawmi yub'athuun faltaqamahu alhuutu wa huwa muliim. Nabiyyii kana kalluun ni liqimsee dukkana sadii keessa, fanaadaa fi zulumaati, dukkana keessaa Rabbitti lallabe. Dukkana halkanii, dukkana bishaan bahar, dukkana garaa qurxummii jechuudha. Wanni sadeenuu halaakaa beeka. Halaaka sadii ka wal seene kana keessaayi achitti Rabbitti lallabe. Jiruu hamtuu hidhaan namni hidhame duniyaa irra yoo jiraate akka hidhaa kanaan jirtu. Yeroo tana keessatti gama Rabbii fi lallabee, gama Rabbii fi iyyee, jechuma tokkoon furmaata Rabbi godhe: laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Jecha kana lallabe. Nabiin sallallahu alaihi wasallam du'aa'ii Nabi Yuunus tana namni isiin kadhate Rabbiin isaa qeebalu malee hin taane jedhu. Jechuma kanaan Rabbii kan kee, laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu mina zaalimiin. Fatas'adu tilka al-ahrufu, qubeeleen inni jedhe sun samitti ol kortee, jechi laafaan kun bakki inni irraa jechi kun lallabame ilaali. Tuf amri Rabbii ilaali, ati bakka irraa lallabame ilaali, fageenya garaa bahar, dukkana halkanii, garaa qurxummii keessaa sagaleen mee eessa deemti? Rabbi waa hunda dhaga'u san bira sagaleen geessee, maali sagaleen tun jedhan? Yaa Rabbi, malaaykan akkana jetti jedhan: sawtun ma'ruufun min makaanin ghayri ma'ruuf. Yaa Rabbi, sagalee tana ni beeyna, gizee zikrii beekan, gizee inni Rabbi faarsu sagalee tana ni beeyna, laakiin bakki sagaleen tun irraa lallabdu bakka ajaa'ibaati yaa Rabbi jedhan. Rabbiin farajaa fideefi, hafiiz, Rabbiin tiiysaa ta'e. Dukkana halkanii san, garaa qurxummii sun odoo qaamni isaa, lubbuun isaa akka hin banne tiiysee, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bahar san keessaa isa baasee najaa baase. Wanajjaynaahu min al-ghammi wakadhaalika nunji al-mu'miniin jee beeki Rabbiin. Mu'mintoota hunda hogga rakkate akkasuma baafna jee. Nabiyyii ta'e qofaafi miti. Mu'mintoota rakkoo seene hunda hanga qiyaamaan dhaabbattutti akkanuman najaa baafnaa jee. Yaa Rabbii keenya, ihfadhnaa bihifzika wa kala'naa biri'aayatika, tika keetiin yaa Allah, waj'al min beyni eydiinaa wa min khalfinaa wa an eymaaninaa wa an shamaa'ilinaa wa min fawqinaa wa min tahtinaa hifzan minka yaa dhal jalaali wal ikraam, tika si biraa tahe miila fuula keenya duras, duyda keenya duubas, bitaa mirga keenya, gubbaa fi jalaan, garuma hundaanuu tika si biraa taheen yaa Rabbii keenya nu tiysi. Maqaan Rabbii keenyaa Hafiiz ka ju'u khaznaa hammana ga'u ba'annee odoo deemnuu hedduu rooraanee, hedduu cinqamnee, jeeqamnee, akka nama Rabbi hin qabnee taanee, waa hunda keessatti waswaasni xiqqo malee hanga mataa shir nu godhu takkaan nu gaye. Odoo waan hammana ga'u, waan hangana guddatu harkaa qabnuu jechuudha. Kanaafuu hordofaa waan kana, dhaggeeyfadhaa, qalbii Rabbirraa fagaatte gama Rabbii deebisuu kajeelama. Qalbii odoo tika guddaa kana qabduu akka nama hadiyyoo jiruu uf seete hunda, seeda ani tikan qabaa, Rabbii na tiiysuun qabaa jettee qalbiin takka akka gama Rabbii deebituuf nama gargaara. Maqaan Rabbii Hafiiz ka ju'u hanga kana uf jalaa qaba jechuudha.